إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u، رب العزة والجلال. Rabbi nagaa walitti nu deebisee Ramadaanaa dhiyaatee guyyaa 3-4 hafe. اللهم بلغنا رمضان jechuu malee wanni biraan jiru. Yaa Rabbi, soomanaan nu ga'i. Yaa Rabbi, mana kee nurraa bani. Yaa Rabbi, mana kee kan nutti gartee cuftee, yaa Rabbi, nurraa bani jennee harka ol fuunee haa kadhannu. Rabbiin سبحانه وتعالى waan fedhu dalaga. Addunyaan takkalleenu namnummaa Muslima ta'e tokko, namnummaa Muslima ta'e tokkolleenu kagartee masgiinni kun nu cufameeti soomana baranaa kana nu cufamaa je'ee yaaduus hin jiru. Amriin hedduu gartee ni jabaatte. Haalli hedduu ni hammaate. إخواني، ولكن immoo الرجوع إلى الله dirqama. Gama Rabbii deebi'uun, gama Rabbii deebi'uun، ففروا إلى الله tun ila amma nuu galuu qabdi. Yoo nuun galallee, ammallee deddeebinee wanni kun beekuu qabannaa, hubachuu qabnaa. ففروا إلى الله tan، ففروا إلى الله tun garami? Gama Rabbii baqachuu, shirkii dhiisu, ibaadaan gama Rabbii deebi'u, khuraafaata dhiisu, badii waan Rabbiin سبحانه وتعالى hin feene dhiisu. Addunyaan tun sirraa'uu qabdi. Gaafa gartee Xaaliyaan guyyaa gartee qullaa itti deemnu ja'anii kabajan، من الذي تكلم؟ Eenyu dubbate? Warri amantii isaanii dubbatanii, Kaatolik dubbattee, Ortodoks dubbattee, Pheenteen dubbattee, nam tokko ka dubbate hin jiru. Kitaaba isaanii keessa ni jira. Namni gartee kashiifa qullaa, guyyaa qullaatti deemnu ja'anii kabajan hin jiru. بالله عليك. Ispeen illee waan feetu gootu. Guyyaa timaatimii waltuman jaanii, timaatim namni nyaatee itti fayyadamu kana timaatimii wal cafaqan. Idan addunyaan masmara irraa baatee, Rabbiin سبحانه وتعالى masmara irra deebisuu fedha. Waan isaan ijaan hin agarre ka isaan waan fedhan kaasanii dha'uu hin dandeenye ka dhukkee isaanii kaasutti fide. إذن يا إخواني، nuti akka Muslimaatti هل رجعنا إلى الله؟ Gama Rabbii deebinee إلى الآن؟ Ammoo hoo nuti gartee gama Rabbii deebuu jirra? Ammaa huu maal keessa jirra? Shirkii teenyaa hun dhiifne nuti. Shirkii hun dhiifne ila amma. Badii keessa jirurraan deebine. Hamtuu keessa jirurraan deebine. Sirritti ibaadaa godhutti hin jiru. Nama zallamuun dhaabne, hin dhiifne. Idan alaaqni nuti keessa jirru waan hedduu. Hanga gartee namni kun waa hedduu waan dalagamu, waan addunyaa tanarra godhamu haala hedduu gartee nama naasisa, ikhwaanii. Kanaafuu warri gartee amantii takka, amantii kaafiraa takka ta gartee baga maarreen isin ga'e, baga masqalaan isin ga'e, baga amaayyee ximqataan isin ga'e, maarreen isin ga'een nama muslimaa irraan eegamu, ikhwaani. Namni muslimaa waan kana jechuun qabu laa yajuuz, akka waan amantii isaa sabachiisu jirtuufi. Nabiyullaa Iisaan sirritti masqalarra fannifamee sabachiisu jirta. Namni muslima taate Rabbi sodaadhu. Akka teeleen gartee Itoophiyaadhaa mirga amantii biraa ilaaladhu, masqala irratti gartee abdadhaa masqalaan waa isinii godha jechuu, miseeja gartee namayyuu irratti, nama gartee muslimaa fi kaafira ta'e cufa irratti waan akkasii erguun dogongora guddaa, haxaa guddoo, olaantummaa amantii takkaa calaqqisu, ol kaasu. Nama muslimaa irratti san erguun hin ta'u. Baga isiniin ga'ee namuma kaafiraa irratti haa ergani. Nama muslimaa irratti miseeji akkasii, masqala jabeeffadhaa, masqalatti namannu nuti. Nabiyullaa Iisaan hin fannifamne, ragaa fidaa. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walaakin shubbiha lahum, itti wal fakkaata. Nabiyullaa Iisaa wasalaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu hayyan wasalaamun alayya jee bar. Guyyaan dhaladhus guyyaan gartee nagayaan. Nabiyullaa Iisaa alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam hin fannifamne, ittiin amannu nuti. Ittiin amannu arrallee borullee. Amantiin teenya Nabiyullaa Iisaa alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam gabricha Rabbiiti, ergamaa Rabbiiti. As fidaa ja'aan kitaaba isaanii keessaa bikka inni itti gartee ani Rabbi je. Bikkatti inni gartee rabbummaa isaa himatu fidaa jeen. In jiru jechuu. Tanaafuu hin sobaminati. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sagalee ol fuudhe. Ustaaz, gaafii qaba. Ayyee. Gaafiin kee, Ustaaz, an biyya Saa'udii keessan jiraadha. Ayyee. Osuma jiraadhu nikaa biyyatti hidhadhee, erga nikaa hidhadhee waggaa 2 Ramadaana kana booda gaa nikaan keenya kun baddeera moo jira? Maayit. Nikaa biyyatti hidhadhee. Nikaa biyyatti hidhadhee jette, hayyee, mee adda baasi. An biyya Arabaa jira, inni ammoo biyya jira. Biyya jira inni, hayyee, nikaa yoo hidhattan? Amma amata 2f deemna, garuu wal hin argine, lachuu biyya garagaraa jirra waan ta'eef nikeenni keenya kun rakkoo qaba. Oo, amal 2 adda turre, nikaa eega wal godhanne amal 2 adda turreeti, nikaan keenya kun rakkoo ni qabaayii adda turuu kanaan? Ee, durumaa wal hin agarre, osuma biyya garagaraa keessa jirru nikaa wal godhanne waan ta'eef. Aya, gaafii kana gartee nikaan keenya ni badaa jechuu gaafachuu feete moo akkami? Ee, badaaree jechuu barbaadeeti. Hayyee, sii deebisa, hayyee. Khalaas, online irra caqas inshallah. Hayyee, jazakallah. Hayyee. Salaamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam, sagalee ol fuudhi, qooqa ol fuudhi, qooqa ol fuudhi. Sheekh Anwar. Oo. Yaa Rabbi. Itti fufi. Anuma itti fufi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekh Anwar. Oo. Hin dhageessu? Halo. Oo, uumma kiyya hin dhageessu deem firraa. Asalaamu alaikum. Asalaamu alaikum. Oo. Hello. Oo, asalaamu alaikum. Hin dhageessa? Sagaleen keessan dhagamu kamiin? Ayya. Mee dubbadhu ati haasa'e. Ati gaafadhu gaafii si dhageenya. Hello. Ay, maaliif hoo immoo kam gootan? Assalaamu alaikum. Hello. Assalaamu alaikum. Hin dhaga'ee. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Aya qoqoo ol fuudhi gaafadhu gara gaafii teetii dabre. Sheeka gaaffii wayii qaba. Ayyee. Soomatu narra jira ture 2016 2017 natti hin tolle Saaraa keessa ture. Ba soomana 2017 fi 2010 kuma mee laayifii achii cufi, laayifii si bira jiru cufi, laayifii si bira jiru cufi, na caqasimma. Sooma waggaa lamaattu narra jira 2016 fi 17. Obboleessa, laayifii cufi, laayifii cufi. Ayyala. Adeem gaa carraa keeti. Enerjii fixuu hin dandeenyu. Assalaamu alaikum. Alo. Assalaamu alaikum. Alo. Aya, sin dhaga. Hello, Sheikh. Oh, nin dhaga. Hin dhageessu? Hello. Yaa addunyaa, mee imoo tana waliif obsaame, imoon biizii biizii gootan. Assalaamu alaikum warahmatullah. Assalaamu alaikum. Mee warri achi telefoona gisee na jalaa kaaftan laayifii cufaa. Assalaamu alaikum. Nagaa dawwate. Mee ati laayifii kee cufi. Assalaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekh, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Hin dhageessaa? Alo. Ay, immoon irra dubbii qabdi. Khalaas, keessaa ba'uu keenya. Warra telefoona daareektiitiif gad lakkifna. Carraa Salaamu isaanii. alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Warra immoo isin irrattuu cufuu yaanaati. Alo. Yoo, assalaamu alaikum. Alo. Oo, hin dhageessaa? Alo. Ayyaa. Bakka Alo. nagayatti immoo. Khalaas, warra telefoonaatiif gad lakkifna. Warri telefoonaa haa dawwalatu. Hangasuu deebisnu. Yaa lamatti gaafii lama sadii jira. Otoo telefoona hin banne kanaa deebisnu. Obboleessa keenya tokko gaafate, Ramadaana kutellee hin soommannee jedhe. Ramadaana bara dabree hin soommannee kan ammaa kana. 0 7. Ayyee. Ramadaana bara kutee hin soommanne kan ammaa kana wajjin akkamittiin kafalaa jira. 4. Obboleessa keenya kun. 4 7 8 8. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Alo, waalaikum salaam wa rahmatullah. Mee laayifii si bira jiru cufiitii nuun haasa'e gizee telefoona kaaftee kaafteemi sagalee ol fuudhee ijee gaafadhu gaafii. Live ta'e immoo cufi. Gaafii qaba ustaaz, gaafii lama qaba. Ayyee. Gaafiin tokko janaabaa akkamitti akka dhiqatan. Janaabdaa. Lammati ammoo Ayyee. janaabaa kanaa fi heydii dhiqannaa heydii akkaataa tokko dhiqatan. Tayyattu ayyee. Kana gaafiin kee, galatooma. Galatoome, ayyee, jazaakallaa, ayyee. Jazakallah. Ayyee. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayyee. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ee, Anwaar ee. Hello. Si dhagaya obboleessa, itti fufi. Live si bira jiru cufi, itti dubbadhu. Gaafii kun gaafachuu barbaadu. Ayyee, gaafadhu. Hello. Siin dhagaya. Godina tokko jira. Godina kiyya fi wayii na gahaa ture. Akka tokko dabalee ture. Maali? Dubartii. Hello. Dubartii. Hello. Dubartii amantii biraatti amantii biraa yoo fuudhan akkamii jedhanii dhimma tokko jira yeroo fedhan. Irra deebi'e. Irra deebi, sagaleen ta'e adda namaan baatu, dubartii kiristaanaati. Amantii biraa qabdi, amantii biraa qabdi jechuudha. Daftee haasawni inni adda namaan bahu cufii deebise. Ayyee wayii. Adeemsinu. 3, 3, 6, 4. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Hojjetti geessine jedhee. Sagaleen ta'e bar adda namaan baatu, obboleessa kiyya, Faransaay irraa dawwaltaa clear miti. Wanni ati dawwa, wanni ati jettu adda namaan baatu. Waan isin jedhu ishee ta'a. Haa. Abba, addaan hin baatu, mee tanaa deebisnu. 1, 9, 2, 4, 7, 7. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Haalo. Oo, live si bira jiru cufii dubbadhu mee. Aya, cufaadha amma dhageessan. Aya, sagalee ol fuudh, sagalee ol fuudh. Aya, sheek, assalaamu alaikum. Bari telefoona gaafa seenanu sagalee nama biraa baata. Kanaaf shaanuwaarii jedhaa oola bara uummanni. Amma dhageessu suni. Amma mee ati sagalee ol fuudhi, sagalee ol fuudhi, amma kee cleariidha, sagalee didee qoonqa keettii dee. Hayyee. Sheeka, jazakallah, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jala siki. Waa'ee Ramadaanaa namoota dhukkuba dhaabbataa, qoricha dhaabbataa warra fudhatan, warra Ramadaanaa soomuudhaaf hin dandeenye, qoricha dhaabbataa fudhatan akka sukkaaraa maalii kana qoricha guyyaarraa fudhachuu qabanii. Warri dhukkuba sukkaraa qabu ka guyyaarraa qoricha dhaabbataa fudhatu. Eeyyee. Ka sukkarri Isaan kun amma ummaan kiyya kanaan dura guyyaadhumatti galgala gaafa faqriin gahee nama tokko, miskiina tokko waamtee akkasitti waanuma silaa ofitti fadhatti manatti waamtee. Ayyee. Amma alana garuu sababa koronaa kanaan namni walitti iyyuu deemaa hin jiru, nuti akka namoonni deeman hin seenu. Kanaaf namuma tokko jira, sheekiin tokko waa hin qabu, miskiina inni toba ijoollee quraana qaraasisee akkasitti nama bulu wayiidha. Nama kanaaf kanuma ji'a tokko waan isaaf ta'u nyaata, fakkeenyaaf xaafii, fakkeenyaaf kiiloo 30 akkasi shorbaarraa waan. Kannuu ni dandeenyaadha, gabaabsi amma kannuu ni dandeenyaadha. Namuma tokko yeroo tokko kennu. Ni dandeenyaa jedhe gaafi. Haya, ta biraa, gaafii biraa qabda. Okay. Sunin ta'aadha. Lammaffata ammoo. Sagalee ol fuudhee obboleessa. Nama si jedheen siin dubbadha amma barra arramina bareetineti malee naannoo keenyatti nama guddaa kanuu sheeka nama guddaa erga gaafa inni jaartii fuudhe warra erga fuudheen booda naannoo keenyatti si jedhanii waamuun hin ta'u dhowwaadha. Sheek hin jaaniini. So adda addaatti fakkeenyaaf naannoo keessa naannoo Harar keessatti sheekuma guddaa kanaan sheeka akkam jirta ulamaa gurguddaa kanaan sheeka akkam jirta maal maal jedhanii waamunna nama gurguddaa akkasii kanaa kara shari'aa islaamaatti jedhanii waamuun kun akkamiidha hin ta'a haadha ofii jedhanii akkam jirtu ummaa koo nagaa keetii jechuudha moo nagaa keessanii jechuudha. Kanaaf wanta kana bal'isaa bal'isaa natti himaa sheeka jazaakallahu khayr. Naannoo teenyatti nama guddaa nama fuudhe sheekan jennuuni jechuu jirta. Mee adda baasimee dubbitan. Atillee sagaleen tee xiqqoo. Naannoo keenyatti fakkeenyaaf sheeka haa ta'u nama guddaa guyyaa inni jaartii fuudhee kaasee isaan jennee waamna. Akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadhaa jenna. Fakkeenyaaf naannoo biraa fakkeenyaaf naannoo Harargee yoo Nu gale ayyee. Wanta akkasii nama sheekuma guddaadhaan. Ayyee online irra caqas. Anaayyuu arraba na baratee. Ayyee. Anaayyuu na baratee. Cufnaa Yoo deebisuu. rakkoon qabu. Bluetooth device is ready to pair. Meetaan jalaa deebifnaa ayyee. Har'a 1000 telefoonni nu cinqu jira. Yaa connectionaatti dadhabaadha Hin beekne connectiona ta'uun oola. Gaaffii dura obboleessa keenya gaafate waa'ee ramadaana irraayi. Ramadaana kutee takka illee ramadaana kutee hin soommannee jee harkarra guddaa obboleessa keenya kun. Ayyee. Sababaan rakkoo adda addaa qoonqoo harkachuu dhabuudhaan ramadaana kutee hin soommannee namtichi qoonqoo nuti bira daleenu isiniif finna jahanii faadha guyyaa dheeraa booda nuu fidanii. Kanarraa kan kee qoonqoo dhabuurraa kan kee hin soommannee amma akkamittiin ramadaana ammaa kanaa waliin kafalaa? Duraan dursee waan kana Suudii keessatti baadiyyaa gartee achi jira. Guyya torbaffaa gartee nuuf fidan jechuu jira. Akkaataa inni gartee itti waan kana sila adda baasuuf maal irratti akka gartee baatii takka guutuu waajiba isarra jiru soomanini sheekootti gartee Suudii jirtu ulamaa'ee jirtu achi warra jiru sila gaafachuun male. Waan kana gartee qoonqoon nuun dhufne sababaa san irratti yoo baadiyyaa jiraate qoonqoo waa takka hin harkatin wanni takka yoo hin dhufiniif rakkoo nuti immoo waan kana irraan beeynu. Haa ta'u immoo inni rakkoo isaatiif yoo gartee wanni kun nyaanni dhabame kan inni jedhu kana taate dilii gartee wanni kun hedduu hama. Namni akkana nama godhe soomana irratti akkana nama godhe biraa gartee deemu dalagaan akkanaa nama akkanaa bira maal dalagan? Wayita inni gartee guyyaa torboonni jedha boonni tuni soomannaa akkami gartee nyaata nuun finnee yookaan dalagaa tana gartee firraa dhiifnee yaanaa nuti soomanuu feenaa qoonqoo nuu fiduu qabdan ja'anii himuu qaban itti dubbachuu qaban itti dubbachuu qaban. Isinii mee bara kaleellee numa dubban. Arabni imma bika gariitti gartee nama garii ummata kana gartee ka deemee re'ee tiisuuf waa godhuuf kana gabra fudhata. Yeroo fedhe qoonqoo itti fidee yeroo fedhe wanni jiru hin ta'u wanni akkasii. Kanaafuu isin dubbachuu qabdan. Isin ifittuu sun qabdanii jechuudha. Kanaafuu rakkoon amma isinumaa qaba. Isin dubbachuu dhabuu. Kana alatti ati tawbattee tawbaa gama rabbii deebitee soomana kee ammaas silaa ilaa ammallee cal jettee taa'uun ammaas sirrii miti. Shaabaana kana gartee silaa guututti firraa soomantee firraa fixuun malte odoo kun sitti hin dhufne. Kanaafuu yoo amma kun silaa'uu sitti dhufe waan gootuu kana gizee fixxee kaan qadaa baasi jenna. Jazaakallah khayr jazaa. Hogguu kana fixe soomana jechuudha. Akkas. Gaaffiin lammadaa maallaqa kiyya tokko yoo namni tolumaan liqiina irraa fudhate yaani afaanuma nagayaatiin dhufee liqiina irraa fudhate maallaqa kana naaf deebisuu dida. Maallaqni kun maallaqa kiyyaa yoon akkaan fadhe godhee irraa fudhadhe shari'aan maal jetti waan kana jedhamee ilaaltii jira. Namni tokko yoo gartee qabeenya liqiitti kannitee liqii tana si dhoorkatee seeraa jira dawlaa islaamaa yoo jiraatetti dhayxaa yookaan gartee seeraan gartee gaafatta. Namni kun gartee nama liqii na didee liqii gartee wayita walirraa fuutan shari'aan islaamaa mallattee isaa jettee jirti. Gamaa gamanaa katabee liqii hangana walirraa fuuneen barreeffamuu qabdi. Kanaafuu akkaan fedhee godheetiin irraa fuudhaan xiqqoo ni ulfaatti yookaan gartee wal ajjeesuu mala, akka malee wal godhuu mala. Kanaafuu haaluma gaariin manguddootti erganii haala bareedaadhaan nama kana gaafachuu gaarii. Allahu alam, Rabbii beeka. Shukran. Gaafiin itti aanu Suudii irraayi obboleettii teenya takka nikaan gaafaan Suudii jiru osoon Suudii jirutti nikaa godhadheetti. Obboleessa tokko nikaa godhadhee nikaa kana eega godhannee odoo walitti hin dhufin amanni 2 gahee jira. Nikaan kun ni badaa'ee. Nikaan kun ni badaa'ee gaafii itti aanu. Gaafii bareedduu, gaafiin tun hedduu yeroon hedduu ni kaatti akka waan nikaan expired ta'uu. Namni gariin waan jedhu, nuti kunoo gartee amata 5 adda turre, amata 10 adda turre, nikaan kun gartee amata 5 adda turraan khalaas nikaan dhumate kute jaanii takka. Yoo inni gartee masruufaa siin kannin nikaa rasuul sirraa hin qabu, nikaas ka rasuul jaanii ni beeka. Nikaa rasuul sirraa hin qabu. Amma beerri keenya irra guddaa akkasitti bikka taaziyaatii fi gartee mana aruuzaatti fatwaa akkasii godhan. Amata bargaa jaarsi kiyya ama 5 nan masruufne yoo jetteen, way nikaa maal sirraa qaba, deemee heerumi jedhaniin. Fatwaa ajaa'ibaati. Idan duuba gartee nikaan expired ni ta'a? La, hin ta'u. Nikaan ka hiiku jaarsuma. Yoo inni immoo hin masruufin amata 5, amata guutuu, ama 5 dhiisi, amata guutuu yoo inni masruufin, na masruufi yookaan na hiiki jechuu ni dandeessi. Yookaan na masruufu yookaan na hiikuu. Hadiis sahihaati. Riwaayaa Bukhaariiti. Yookaan na nyaachisi yookaan na hiiki. Mirga isiiti gaafachuu. Qaadii deeytee, namni kun na masruufutti hin jiru, haqa kiyya naa eegutti hin jiru, akka ofirraa na hiiku yoo jettee qaadii deeytee ni dandeessi. Kana alatti immoo nuti kunoo amal 2 geenye, amata geenye, ama 3 geenye, amata 5 adda turree jirra, wal jaalanna, innilleen biyya jira, anilleen biyya Arabaatiin jira, akkana inni Ameerika jira, ani biyyaan jira, ama 5 ama 8 adda turre, nikaan keenya expired ni ta'a? Hin ta'u. Nikaan expired hin ta'u, waan takka hin ta'u, nikaan hin tuqamu. Nikaan tuqamee jettu gaaf tokko gartee nikaan ni tuqamaa, nikaan namni tuqu hin jiru. Nikaa ka tuqu eenyu? Jaarsa yookaan jaartii. Jaartiin deemtee gartee karan taanetti yoo gartee odoon inni quba hin qabne immoo jaartiin qaadii deeytee waan takka malee qaadiin odoo jaarsaas hin dubbifne duubaa hiiku kun qaadii ajaa'ibaati. Qaadii kanaan dhageenye, qaadiin gartee jaarsaas dubbisee waan jiru rakkoo inni isii godhe itti himattee qaadiin isaas dubbisee akkasitti irraa hiika. Zulmi yoo jiraatte. Kana alatti nikaan expire.